Hayyee obbolee. Obboleessoo ani amma shahaadaa qabachuu barbaada. Maashaallah obboleettiin teenya. The sister. Obboleettiin teenya tareef durarra gaafii gaafattee turte. Akkana fakkaatutti ati hordoftu amantii Hinduutii mi obbolee? Eeyyin ani Hinduudha. Obboleettiin teenya tareefuun tana durarra gaafii gaafattee turte. Maashaallah rabbiin qajeeluma kanneefi kun ammaan tan islaamummaa fudhachuu barbaaddi. Obbolee gaafiin si gaafachuu barbaade. Rabbiin jiru tokko qofa akka ta'e ni amantaa? Eeyyin rabbi tokkichatti ni amana. Rabbiin olaane suuraadhaan akka fakkeeffamuu hin dandeenye ni amantaa? Eeyyin ni amana. Rabbi cinatti qaamni biraa tokkollee kagabbaramu kan jirre ni amantaa? Jechuun Allah malee gooftaan biraa kan jirre ni amantaa? Eeyyin Allahatti ni amana. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa xumuraatii fi khamaayii rabbii kana akka ta'e ni amantaa? Ni amana. Inshallah afaan arabiitiin hin jaatis na jalaa qabdee jetta. Ashhadu obboleettii yesuutaan afaan arabiitiin siif jaatis na jalaa jee. Hayyee tole. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Mashallah sister. Obboleettii amma hiikasaatiin siif jaa. Obboleettii ati si kaasaa khakhaan irra haalaan salphaa ta'e kana irra deebiina jalaa jee. Allah malee rabbiin biraa akka hin jirre ragaan bah. Akkasumas Nabi Muhammad ergamaa fi gabricha rabbii olaaneeti. Maashaallah obboleettii ati muslima taatee jirta. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si haa badhaasu. Rabbiin jannata siif haa kennu. Akkuma reefuun tan obboleettii teenyaan jeetti atis gaafii fi waan shakkisiisu yoo qabaatte yaa boosoon qaanfannetti dhaabbatootaas jiran qunnamuu dandeessa. Yoo gaafii qabaattees imeelaan gara dhaabbata keenyaa islam@irf.net irratti nuuf erguu dandeessa. Gaafii fi mamii isin qabdan akkasumas rakkoo isin qabdan hundaa'u dubartoota isinirraa fuudhee isin keessummeessuutu jira. Obboleettii yalaal yeroo waa'ee islaamummaa irraa waanuma feete barachuu barbaadde cufaa'u suuta jee osoo irraan sossoone baradhu. Wanti ijoon barbaachisaan imaana rabbitti amanuudha. Dalagaaleen ammoo suuta jettee ifiinuu dhufti. Waan baratte cufarraa gaafis gaafachuu dandeessa. Haaluma saniin deebii harkatte san hordofuu itti fufta. Akkasumatti suutaan inshaallah wantoota islaamummaa keessa jiran hundaa hordofuu baratte jechuudha. Hedduu galatoomii obboleettii. Obboleessoo dhaabbileen akkaataa itti salaatanii fi akkaataa wantoota biraa hunda itti raawwatan na barsiisu ni jiru? Ni jira. Dhaabbata Daaral Birri jedhamuutu jira. Dhaabbanni as Dubaay keessa jiru Daaral Birri jedhamuudhaan beekama. Akkasuma ammas dhaabbanni dubartootaatis ni jira. Akkana fakkaatutti obboleettiin teenya Yaasmin haadha warra hiriyaa kiyyaa obbo Najmuddin kan taate Yaasmin dubartoota keessa ni jirti isii qunname. Dhaabbattoonni dubartootaa khabiraa valantiir takkaawwa kafalannaa isaaniitiin nama gargaaranis ni jiran. Inshaallah isaanis si gargaaran. Akkaataa ibaadaatti godhanii fi akkaataa itti salaatan akkasumas wantoota biraa islaamummaa keessaatis si barsiisan. Galatoomii obboleettii. Namoonni gaafii gaafattan hundinuu akka gaafii teessan gabaabsitanii qabxima gaafachuu feetan irratti akka xiyyeeffattan barbaanna. Namoota gaafii gaafatan hedduu akka keessummeessuu dandeenyuuf jecha gaafii itti aantu gama obboleeyyan keenyaa kan dhiiraa irraa fuuna. Assalaamu alaikum. Maqaan kiyya Addaatiyyaa Maasharkaan jedhama. Dubaayii Farasti keessaa hin hojjedha. Dhaabbanni keenya kaampaanii faayinaansiiti. Gaafii salphaa sarara takka hin jaalleen qaba. Garaagarummaa muslima sunnii fi muslima shi'aa jidduu jiru maali? Akkasuma maaliif garaagara ta'an? Waalaikum salaam obboleessoo Adiitiyaa. Nageenyi sirrallee haa jiraatu. Maashaallah afaan arabaa ni dubbatta. Salaam jechuun nageenyi sirraa haa jiraatu jechuudha. Islaamummaan amantii nagayaati. Gaafiin inni gaafate gaafiin isaa tabuuraa garaagarummaa muslima sunniitii fi shi'aa maali jetti akkasumaami? Eeyyeen. Obboleessoo quraana kana keessa wanti sunnii shi'aa jiru hin jiru. Quraana dubbisi. Wanti sunnii fi shi'aa jiru quraana keessa hin jiru. قرآن سورة صدفة سورة آل عمران آيات 3 كان جاء واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. هذا ربي قرآن جبيسا كبدا يسنون دينو غرغر ببينا جاء. أتربي في رسول ساجل ديمو قبد. قرآن في حديثو تسيا أردفو قبد. شيعان قلنا تكاوبو دخنا رسبب غرغرون ما سياساتي فوممت. إسلام ما وجي وانتو ولي في دتكلين انجرتو. إسلام ما خيس غرين انجرتو. قرآن سورة جافا سورة الأنعام آيات 2 سجل رتي سكن جاء. إسانونا منتي إسلامك وقودني غرغري تهاني وجين.
dhugumatti yaa nabiyyati waan takka keessatti illee isaan irraa himiti dhimmi isaanii gara Allah deebifama eegasi rabbiin akhiratti waan isaan dalagaa turan hundaa'u isaanitti hima ja'a quraana keessa aayaaleen amantii islaamaa keessatti firqaa umuun harkaa akka taate himu hedduutu jira gareen takka illee nun jirtu wantoonni ati argitu kun hundi sababa garaagarummaa siyaasaatiif dhufan malee islaamummaa keessa wanti sunnii shi'aa jedhamu hin jiru muslima qofaatu jira muslima jechuun nama fedhinnaa isaa cufa rabbii isaatiif kanne jechuudha. duuba eega akkana taate lameen keessaa tamtu amantii sirriidha shi'aadha moo sunniidha. amantii quraanaa fi hadiisa sayyaa irratti hundooteetu sirriidha amantii nama waan quraanaa fi hadiisonni sayyaa barsiisutti amanuutu sirriidha yeroo ati gaafii gaafatte quraanaa fi hadiisa ragaa godhachuudhaan deebisaasiif deebiseetu sirriidha yoo inni sheekni xiyyaa kana jee sheekni xiyyaa akkas jee imaamni xiyyaa kana jee siin jee yoo wanti imaamni jee waan quraanni jee wajjii wal simte nutis waliif galleeni fudhan quraanni suuraa afraffaa suuratu nisaa ayat 59 irratti kana jaa yaa ayyuhalladhiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum fa in tanaaza'tum fi shay'in فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر يا ور ربي دقوم ستر ربي فججما إرجما ساتي في سججما أكسم يسنر ورينا نجوك أبني في سججما قروا يعني بكتنا تنداب نتفوه كنجي يوان تكرت ولد دنجرا الله في إرجما ساتي بيا قرآن في حديث تلالدا يودقوم أن مربي في جويا آخر دقوم ستاتن جا يو علماء لما دبي جرجرا لما دبتن لمن الرخاص ونسا قرآن في حديث سيا وجوالي قالوا لا لقبت قرآن في حديث سيا وردفته خراجة جيلو رجرا سمسلم دوغات إني خانجرو أكسيم تيجتشودا تنافو بليسو أتلامين راتم فلا تشوفت شيعة موسنيدا أن هندود هيدي فما مال جته أن هندود دوغمت وان كان راهدو هم بيو غرو غرا ما إزاني الدبافة دبيه وربادي ماله اتسينو في ميت أنا مو فلا تشوف برباد موجيتي يادي تور sunni moo yookiin shi'aatoo waan barbaadina fakkaata. Laki akkasii miti obbo an hinduu ta'eetiin daladde hinduma ta'eetiin du'a. Hinduu taatee dalatte obboleessu anillee hinduu ta'eetiin daladde garuu hinduu ta'ee du'ullee hin beeku hiikaa jecha hinduu ni beektaa hinduu jechuun hiikkaansaa nama sulula lafa indas keessa jiraatu jechuudha namoonni indiyaa keessa jiraatan hinduu jedhamanii yaamaman. Sirriidha. Jechi hinduu joohoon kitaabaan amantii kamiyyuu keessa illee hin jiru yeroo jalqabaatiif uummata arabaatu jecha kana fayyadame. yeroo araboonni indiyaa dhufan hindii jaanii yaamuu turan hindii hee jaanii yaaman beeytaa yeroo nan Saudi Arabiyaa dhaqu hindii jaanii ne yaaman hindii jechuun nama biyya indiyaa irraa dhufe amantii miti kanaafuu ati hinduudha anis ji'oogiraafikaalii takkaa qubsuma lafaatiin hinduudha hinduu jechuun walumaa galatti hiikkaansaa amantii jechuudha miti akka Pandit Jawaharlal Nehruutti yoo kitaaba isaa The Discovery of India jedhu dubbiste osoo manni arabaa gara biyya indiyaan dhufin dura jechi hinduu jedhu kitaabuma amantii tamiyyuu keessaa on turre jee barreessee jira kanaafuu obboleessa hinduu jechuun maqaa qubsuma lafaati akkasitti anummaanuu hinduudha ani indiyaa irraa hin dhufe araboonni hindicha jaanii ne yaaman hindii jechuun nama sana magabbaru jechuu miti hindii jechuun nama indiyaa irraa dhufe jechuudha ana kaati hinduu taate niin beeka tanaafin anis waa'ee amantii ati dhugoomsituu irraa haasa'u jira yoo nama amantii qabu taate gooftaa tokkichatti ni amantaa. Hayyee obbo bakka ati deemaa jirtuun hin beeka garuu ani amanaa jabaadha dhuguma dubbachuuf. Lakki ani dubbii takka dubbachuudhaan lakki obboleessu an amantii teessa jijjiirsiisutti hin jiru. Mataskaana na fuutee masgida na seensisuu hin dandeessu. An amantii tee jijjiirsiin jechuutti hin jiru yoo nan gooftatti ni amantaa jeessi gaafadde atiis jetta. yoo nan sanama takkaa foototti ni amantaa siin ji'atis tarii lakkii jechuu dandeessa hoggusan boodaanis siif sirreessuu hin danda'a jechuudha. Hayyee tole kanaafuu gaafinte gooftaa tokkichatti ni amantaadhaami. Gooftaa tokkichatti ni amantaa. Lakki an gooftaa hedduutti namana. Hayyee gaariidha. Nuti gooftaa fi yeroo 33 qabna. Hayyee nama siin gargaaruu fadha feetuun islaamayin garuu suma gargaaruu fadheeti waan ati musliman ta'iniif jechaan daranaa si gargaaruuf muradheewu ati ammaan tana gooftaa karoora 33tiin amane jette wantoota kanneen bakki irraa harkatte kitaaba amantii hinduu keessaa akkasiimi yoo chandoogiyaa dubbiste dhugaa dubbachuudhaaf wanti an arge hin jiru. Maashaallah waan dhageesse hundattuu ni amante jechuudha duba tanaafuu waan irraa dhageessatti hoo maaliif hin amanirree. Hayyee gaariidha obbo. Obboleessu hawween diina keeti ansiin jaaladhaa bar. Obboleessu ansiin jaaladha. Bakki nan irraa dhufe akkuma atiif jette an nama tokko qofarraa hin dhageenye abbaa kiyyaa fi haadha kiyyarraa adeera kiyyaa fi ummata indiyaa kanneen biiliyoona takka tuqaa lamatti shallagamu kan waanuma akkaan an itti amanutti amanan irraa hin waan akkanaa dhagee. Hayyee gaariidha. Kanaafuu hundi keenyaahu waa balleessaa jiraachuu dandeenya. Siifin sirreessa. Waan gaaris kan tokko nu godhuu danda'u hojjechuu dandeenya. Awwaan kanaan waliif hin galuun. Awwaantiin itti amanu hinduuzimiidha. Awwaan ati jette qommanni biiliyoona takka tuqaa lama hinduuzimiidha jette san hin fudhadhu. Garuu lammiilee indiyaa irra hedduu isaaniitu akka kanatti amana malee hunda isaaniitii miti. Awwarroota hinduu hawaan ati jettu kana morman hedduun beeka.
sababni isaa warroonni hinduu kanneen kitaaban hinduu dubbisan waan kana isaa harkata yoo jaaniin kitaaban amantii hinduu raayii siin jaan namnummaan fedhe sammuma isaa raayoo waan fedhe siin jee amma fakkeenyaaf yoo abbaan kee boru lama idoo lamaa shan ta'a siin jee ni amantaa dhiifama waan ati jette hin dhageenye yoo abbaan kee lama idoo lamaa shan ta'a siin jee ni amantaa lakki yoo namni wahii na sirreesse malee lakki akkiniin jee abbaan kee har'a lama idoo lamaa shan ta'a osoo siin jee ni amantaa lakki an hin amanu maashaallah ati nama barate tanaafuu amantu jechuudha akkasimi anama kitaaban keessan irraa maddoo odeeffannoo siif kanna abbaan keetis gaafachuu qabda kitaaban hinduu keessa akkuma reefu dubbadetti kitaaban hinduu gosa lamaatu jira tokko shurutiidha kaanis simritiidha shurutii jechuun dubbii gooftaati veedaa fi upaanishaadiitu keessatti argama khattiyaanu simritiidha puranaawwan itihaawwan ramaayeen mahabharat faatu keessatti argama kitaaba hundarraa olii upaanishaad jaamu yoo dubbiste chandoogiyaa upaanishaad boqonnaa jaakutaa lammaffaa lakkoofsa tokko yoo dubbiste ikkam ivaditiyam rabbiin tokko qofa lammaffaan qabu ja'a obboleessa kun jecha saaniskiriit ikkam ivaditiyam rabbiin tokko qofa lammaffaan hin jirre suweetraa upaanishaad boqonnaa jaa lakkoofsa 9 irrattis nakasi akkasuj janitaa nachadippa jechuun gooftaadhaaf keessaa olii hin jiru inni maatii takka haadhaa fi abbaas hin qabu ja'a suweetraa upaanishaad boqonnaa 4 lakkoofsa 19 irrattis nataasiya pratimaastija kunis gooftaadhaaf suuraan hin jiru takka fakkaataan isaa hin jiru jechuudha saaniskiriit keessatti pratimaa jechuun fakkii jechuudha takka footograafa fakkaattii suuraa harkaan kaasan siidaa qoramte yookiin hawultii jechuudha irraan deebi'a suweetraa upaanishaad boqonnaa 4 lakkoofsa 19 nataasi pratimaasti gooftaa saniif fakkiin hin jirtu footograafni hin jiru fakkiin harkaan kaasanis hin jirtu suuraanis hin jirtu siidaanis hin jirtu sanamnis hin jiru ja'a veedaa dubbistees an kitaaban gurguddaan siif haasa'u jira kitaaban xixiqqaa miti waa'ee shurutii irraa hin dubbachuu jira shurutiin upaanishaadii fi veedaa of keessaa qaba yejurveedaa boqonnaa 32 lakkoofsa 3 irrattis nataasi pratimaasti gooftaadhaaf pratimaan hin jiru wanti ijoo dubbatamee jira gooftaa saniif fakkiin hin jirtu footograafninis hin jiru fakkiin harkaan kaasanis hin jirtu suuraanis hin jirtu sanamninis hin jiru siidaan yookiin hawultiinis hin jirtu wanti ijoo dubbatamee jira ati bakka itti oofaa jirtu niin beekanaan jetta garuu an bakka takkatti illee si oofuttu hin jiru an karuma kitaaban keessaniitiin si oofu jira kitaabanuma keessaniitiin si geessu jira gaariidhaami sun ammoo waan addaatii miti yoo wanti kitaaban keessan keessa jiru waan quraana keessa jiru wajjin wal sime ammaal godhuu hin danda'a dabalataan ammaas obboleessoo yejurveedaa boqonnaa 40 lakkoofsa 9 dubbistee yoo laaltees andaatan previshantii yaa asambuutii mupaaste warroonni asambuutii gabbaran kara dukkanaa deemaa jiran takkaa'u dukkana seenaa jiran ja'a asambuutii jechuun wantoota uumamaati akka ibiddaa bishaanii qilleensaa fi kan kana fakkaatanidha kana kitaaba kamtu takkaa'u eenyutu jee yejurveedaadha himni kun ittuma fufee warroonni sambuutii gabbaran daran dukkana keessa seenaa jiran ja'a sambuutii wantoota tolfaman akka xarabeezaa takkaa'u minjaalaa kursii takkaa'u barcumaa makiinaa sanamaa fi kan kana fakkaatan kanaas eenyutu jee yejurveedaa boqonnaa 40 lakkoofsa 9 akkana jee dubbate amma yeroo abbaan kee gooftaa karoora 33 sitti himu kana maddoo odeeffannoo bakka inni irraa harkate sitti himuu fi sitti himuu dhabuu isaan hin beeku garuu maddoo odeeffannoo lakkoofsaa wajjiniin siif kannu jira maddoo odeeffannoolee kiyya kana hundaa'uu qabadhu barreeffadhuutii kaasata viidiyoolee fudhadhuutii deemi abbaa kee gaafadhu deemiti qeessota amantii hinduu keessanis gaafadhu obboleessoo ana kee ija guduunfattee akkanuma na amantuun fadhu abbaa kee akkanumatti ija guduunfattee laaftumatti amantee hordofuu jirta saniif takka dogongortee jirta lamada ammoo kan dogongorre yoo bakkaan anti si oofu jiru beekte an jarjaran qabu waan abbaan kee akkasiin jeef osoo hin ta'in an akka ati muumina jabaa taatuun barbaade akka boru waan kitaabni joosan himuu dandeessuuf jechuudha tolee ati amma yoo hinduu taate yoo hinduu dhugaa taate kitaaban keessan hordofuu qabde akka obboleettii teenya tareefuu san isiin dura gaafii takka na gaafatte lamadaas na gaafattee sadaffaas na gaafattee san booda amante ati sin qubsineensaa hin amanin humaa rakkoon hin jirtu ati yeroo fudhadhu isiin ammoo gaafii sadeen hubattee amante an si dirqisiisutti hin jiru islaamummaa keessa dhorkaadha an qacelfama qofaan siif kannu jira sirriidha hayyee tol an hidaayyaa takkaa'u qacalluma siif kannuu hin danda'u yoo rabbiin olaane qalbii tee keessa kaa'e malee tanaafuu yoo dhugaa waa'ee rabbii olaanee baruu barbaadde maddoota odeeffannoo kaniin an siif kanne kana fudhadhuutii deemi mirkaneeffadhu deemi abbaa keetiis gaafadhu qeessota keessanillee gaafadhu ani numaasi qofaa miti abbaan keetis akkasii wajjin dhufuun barbaade inshaallah gaafilee teetiif deebisaa sii kanne jeetii yaade saniif galatoomi obbo